Ashamaa harka fuunee jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaatu nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa iddoo isin jirtan hundatti sinaa qaqqabu. Adda viidiyoo biraa qabadhee isinii deebi'ee jira. Viidiyoon adda qabadhee isinii deebi'ee kaa waa'ee doolaara irratti kan xiyyeeffatudha jechuudha. Warri mana keessa jiraatan ta'e yeroo ammaa kanatti warri ala keessa jiraatanii birri isaanii of harkaa qabdan doolaara bituu eessatti argannaa akka doolaara akkamiin bitannaa wanni jedhamu tokko baay'ee obboleettii teenyarra gudaatiin waan ga'e rakkoon cimaa waan ga'e feesbuuk irratti kanan arge hundi keessanuu ammoo akka keessan hin taane waanan jedhuuf qabadhee isinii deebi'ee jira jechuudha. Viidiyoo kanaaf yookaan chaanaalii kanaaf haaraa warri taatan subscribe gochuudhaan gara maatii kiyyaatti dabalaman isin jedha wantoota haaraa waan isin miidhan qofa kanan isin biraan ga'u akka irraa barataniif jechuudha. Akkasuma immoo laayikii godhaa laayikiin gootanii viidiyoo kee yeroo baay'ee kanaaf laayikii godhaa namoo kaawwan biras akka ga'u jechuudha. Akkuma tanaan dura gaaffii nagaafattanitti jechuudha doolaara noormaalii akkamitti beekuu dandeenya kan kooppii fi foorjiidii ta'e akkamitti adda baasuu dandeenya waan jettanii nagaafattaniif irra caaliin keessan beekuu dhiisuu dandeessan jechuudha. Warri kana adda baafattanii hin beekne kamtu noormaaliidha kamtu foorjiidii kamtu kooppiidha martuu wal fakkaata jechuudha. Garuu keessatti waan adda baasu tokko ni jira. Isas ammoo yoo kan adda baafachuu hin dandeenye meeshaa ittiin ilaalamu yookaan immoo dhugumatti iddoo higgaawii ta'e bitachuu qabdan jechuudha. Kana maaltu na fidee kaleessa viidiyoo feesbuuk irratti argee waan baay'ee keessa kootitti na dhagahame jechuudha. Doolaarri yeroo ammaa kana waddadee birri isaanii takkittiin 4 ta'ee jira. Akka duraanitti miti dhibbi birri isaanii 400 ta'ee jira jechuudha. Obboleettiin teenya takka baay'ee kassarte jirti. Baay'ee kassarte yeroo isin jiru doolaara 1,200 akkas 400 akkas kassartee jirti jechuudha. Akka feesbuuk irratti gadhiisanitti jechuudha. Kan ammoo tuyyuu anis dafee isin biraan ga'uun qaba. Nama tokko irra rakkoon kan ga'e isinirra akka ga'u hin barbaadu waan ta'eef jechuudha. Durumaan illee wanni ani isin biraan ga'u kana waan ta'eef jechuudha. Rakkina biyya ormaa keessa jiranii. Kanaaf birri rakasa yookaan ammoo tuyyuu doolaara takkitti birri 4 isaanii kanaan hin qayyarama hin jira. Kanaaf doolaara isaanii rakasa arganne jettanii jijjiirinaan isin hin jedha obboleettiin teenya tuni birri rakasa argatteetiin jechuudha. Doolaara 1,400 200 akkas waan isaa jidduu tana lamaanii dhabdee jirti birri foorjiidii kennaniif jechuudha. Doolaara foorjiidii kennaniifi kanaaf please bakka itti argamu bakka dhugumatti wanni kun higgaawudha jedhameetiin hin beekamuun alatti birri keessan kan birri biyya kanaa lubneen jechuudha hin kennina doolaara arganne jettanii sababni isaas doolaara foorjiidii argachuun birri biyya kanaatti waan ta'e biyya kana keessatti bitachuu isinii wayyan isinii jedha dhugaan isinii jedha warra mootiyyuu madaamii keessan shakkitan birri akkasii naa kennite jettanii warri shakkitan akkasuma akkuma ishiin fuutee isinii kennituun baankitti naa galchaa jedhaan maaliif hunda dhabuurra jechuudha. Fakkeenyaaf karaa pilaan maarkettiitiin erga dhawaa jette dhugaadha doolaarri dabaluu danda'a achiin 42 yoo ta'e karaa baankitiin 33 akkasirra jira jechuudha. 33 san ergachuu isinii wayya. Sababni isaas hunda dhabuurra jechuudha. Yeroo ammaa kana ijoolleen kan kennaafi jiran hin kennaniifi kan hin kennineef ofirraa yaasaniitiin karaa irratti gataa jiranii kuuwwan isaanii kan mana keessatti attaalanii doolaara foorjiidii kennaniif ni jiru jechuudha. Kana hundarraa bilisa godhuuf warri madaamii keessa shakkitan yeroo ammaa kana rakkoon biyya Beeruti keessa akkuma jiru ni beekamaadha baay'ee ulfaataadha. Hundi keessanuu karaa baankitiin akka isinii ergitu jechuudha. Karaa baankitiin akka isinii ergituun isin hin jedha. Hundi keessanuu rakkoo kanarratti akka hin jigne adaraa akka obboleettii teenyaa tana akka hin taane isin jedha. Viidiyoo tana hundaafuu sheer godhaa adaraa irraa of eeggadhaa. Warri madaamii keessan shakkitan doolaara harkatti kaashii irraa hin fudhatinaa. Sababni isaas yoo kaashii illee fudhattanii gara biyyaatti kan galtan yoo ta'e dhugumattuu yoo kan isinii noormaaluma yoo kan isinii kennitu ta'e isin fattashan waan ta'eef kanaaf akka duraanitti miti seerri biyya kana keessa akka duraanitti miti baankitti akka galfattaniin isiniin jedha jechuudha. Kun dhaamsa kiyya feesbuuk irratti waan arge akka hunda keessanirra hin geenye fi doolaara yeroo bitachuu barbaadan iddoo seera qabeessa bitadhaan isiniin jedha. Karumarraa haa rakkina doolaara rakasaan arganne jettanii birrii keessan kan of harkaa qabdan hin dhabinaan isiniin jedha. Viidiyoo tana adaraa hiriyoota keessaniif sheer gochuun hin dagatinaa.